Bakka kanan gahin hin jiru. Waa'ee fuudhaaf heerumaa keessatti ambiyoonni gaggaareet intala tokko fuudheet wajji jiraateet zurriyaa irraa argate, hanga dhufee Nabi Muhammadiin ga'utti ambiyoonni 300 olii kun nama waan akkanaa geggeessee irraas dabre yoo tokkoo fi lama faa ta'e malee. Kanaaf duuba nabiin ga'e. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam fuudhanii, zabana wallaalumaa keessallee fuudhanii, agartee wallaalumarraa wahyiin itti godhame illee fuudhanii. Akkuma beektan, gaafa Kadiijaa fuudhanuu wallaalan mallee nabiin wahyiin itti buune. Waggaa 25 dhalatanii, ishiin waggaa 40. Eef ammoo abbaa wahyii ta'anii islaamummaan amaanaatti kenname illee fuudhanii. Fuudha bichaanuun dhiifne, takka bichaa'u miti, hedduu argatanii, hedduu fuudhanii. Hawaasni muslimaa immoo isaan hin taane tokko fuuchuu, lama fuuchuu, sadii fuuchuu, afur fuuchuu immoo daangaa shari'aa isaaniitiin daangessanii, Rabbiin akkanatti daangessi jedhee kanaa ol akkan dabarre daangessee amaanaatti kenne Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkuma beektan, nabiin fuudha bichaa miti, lallabbiin illee nu agarsiisanii. Yaa ma'ashara shabaab, man istataa'a minkum ulbaa'ata falyatazawwaj. Yaa jama'a dardaraa. Yaa jama'a dardaraa, namni isinirraa dandeettii qabu fuudhuudhaaf haa fuudhu jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. Maaliif? Fuutii barakaa qabaa, fuutii hortee qabaa, fuutii jireenya qabaa. Jireenyi namaa tokko jaarsaaf jaartiin tokko uffata waliiti. Hunna libaasun lakum wa antum, dubartiin uffata keessanii, isin uffata dubartiiti. Izan namni fuudhe uffata uffate, namni eerume uffata kabajaa uffate, namni fuudhe uffata ulfinaa uffate jechuudha. Kanaafuu Rabbis Qur'aanaan akka fuuti ayyamamaa ta'e akka labsee ummatatti gadi buuse Rabbi nuu hime. Wa ankihul ayaamaa minkum jedhee Rabbiin keenya labsa nuu baase jechuudha. Haa ta'uu, fuudhaaf heerumni jireenya wajjin horachuudha. Jireenya wajjiniin eegaluudha. Marhalaa tokko jedhanii marhalaa jireenyaa isa dabarre dhiisanii isa ganaa tokko bismilla jedhanii eegaluudha fuudhaaf heeruma jechuun. Kana booda warra ebaluuti, haadha ebaluuti. Haadha ebaluuti, warra ebaluuti. Ilma akkanaa qabdii, intala akkanaa qabdii, qe'ee akkanaa qabdiin kana booda, haadha keessummaa ta'uun kana booda, haadha hayaata haaraa ta'uun kana booda, haadha jaalalaa ta'uun kana booda, haadha seenaa ta'uun kana booda, abbaa seenaa ta'uun, abbaa keessummaa ta'uun, abbaa qe'ee ta'uun, abbaa warraa ta'uun tokko jedhamee marhala tokkorraa eegalamee jira jechuudha. Kanaafuu tazawwajul waluuda alwaduuda fa innii mukaathirun bikumul umama jedhe nabiin. Asirrattis dhaamsa godhan: fuudhaa dubartii isii abbaa manaa jaallachuudhaan beekamte ordofaatii, isii jaalala qabdu. Zariin zariinsi, obboleettiin obboleettiinis haadha irraa kaati. Ilmoon haadha irraa qoradhaa, obboleettii irraa qoradhaa. Yeroo fuutan isiin dabarte kun akkamitti abbaa manaa wajjin jirti, haati kun akkamitti, haati isii akkamitti abbaa warra abbaa isii wajji jirti, kana qoradhaa. Alwaduuda, isii jaalalli irraa calanqisu, jaalala abbaa manaa, qabaa abbaa manaa, kabaja abbaa manaa, ulfina abbaa manaa isii qabuu beektu. Alwaduuda, isii immoo nasliin si oruudhaan beekame, ilmoo isii ol ilmoo oruudhaan beekame fuudha jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. Maaliif? Fa inni mukaathirun bikum ulumama, ani isiniinan ummata daneeffadha guyyaa qiyaama. Idan fuutii fedhii bichaaf hin fuudhan, shahawaa bichaaf hin fuudhan, maniyyii bichaaf hin fuudhan, natti hin dayin hin jedhan. Yeroo nama fuudhan natti hin dhalin, ilmoo natti hin fidin, fedhuma bicha geeggafana. Kun dogoggora. Nabiin akkana hin jenne, fedhii bichaa fuudhaan jenne nabiin alayhi salaatu wasalaam. Fedhii bichaa, maniyyii bicha waggi geggeessuu fuudhaan jenne nabiin. Fa inni mukaathirun bikumul umama, isii deettu fuudha manaan akkana ilmoo walirraa oraa jechuudha. Bootaan qabuudhaaf ilmoo hin dhiisan. Nuoo hiyyeessaadhaaf ilmoo hin dhiisan. Waan qabuudhaaf fuudhan dhiisan. Waan qabuudhaaf heeruman dhiisan. Umriin koo hin geenyedhaa fuudhan heeruman dhiisan. Umriin koo dabreera jechuu heeruman dhiisan. Fuutii umriin hin daanga'u. Dhabaan hin daanga'u. Diiniitu walitti nama hidhee diinii san qabaachuu malee. Ati yeroo intala tokko fuutu amaanaa jechuu beektee fuuta. Amaanaa Rabbiin natti kennaa jira. Amaanaa kan akkamittiin qabuu qaba karoora qabachuu qabda. Yoon miidhe amaanaa kana nan miidhama jechuu beekuu qabda. Akkuma nabiin jedhan walaa ta'duluuhunna litadhabuu biba'di maa ataytumuhunna miidhaaf jecha zulmiif jecha hin rakkisinaa jedhe Rabbiin Qur'aanaan. Amaanaa Rabbi si kennaa jira. Meeshaa wayii Rabbi si bira kaa'ataa jira dubartii. Lagaxan godhatiin Fedhuma gartee bishaan kee itti geggeeffachuu bisaaf hin fuudhin dubartii. Intala tokko. Intala tokko. Intalli kun ilmoo namaati. Jireenya wajji horadha. Wajjinin raha argadha. Wajjinin khayrii dalagadha. Wajjinin iimaana kassabadha. Wajjinin ilmoo horadha. Wajjinin tarkaanfii jireenyaa uummadha jedhaa fuudhi. Rabbi niyyaa kee beeka. Miidhaan si keessatti hin argamin. Kanaafuu Nabiin alayhi salaatu wassalaam namni dubartii lama qabu. Ka dubartii tokko jabeessee tokkotti dabe, haqa tokkoo balleesse, haqa tokkoo dhabamsiise, akka waan isiin hin jirree godhee yeroo hunda boochisu, guyyaa qiyaamaa cinaachi isaa dabee dhufa jedhe Nabiin nama keessa alayhi salaatu wassalaam. Idan dubartii miidhuun hin barbaachisu. Dubartiin miskiina. Dubartiin rahmata. Waa hedduu kellaa namaa taate. Waa hedduu hijaaba namaa taate. Manni isiin keessa hin jirre ni dukkanaya. Akkana moo akkanaa miti yaa ra'akallah. Manni isiin keessa hin jirre ni dukkanaa. Dinqitiin keessa hin jirre bookee godhata. Manni isiin keessa jirtu fa fa fa. Mabraatiin jira, boozaa jira mana dubartiin jirtu. Bowzaa jira, ifa ajaa'ibaa, mabraatii ajaa'ibaa jira. Kanaafuu dubartiin haadha keetis, obboleettii keetis, intala keetis, haadha manaa keetis, adaadaa keetis, angafa keetis, quxisuu keetis bareechii jabeeffadhu. Yoo ati haala gaarii tokko haala bareedaa irraa jibbite, ka biroo haala gaarii irraa arguutu mala. Yoo hiree wajji si kaya wajji jiraadhu. Yoo hiriin hireen kee mu wajji deemuu dide, hixaan kee walit dide, ilmoo faa dhabde, ati nama ilmoo qabu taate on marammarte. Zulmii fi khiyaanaa fi miidhaa itti hin dalagini. Yaaboo yoo ka akkuma isiin jirtutti qabadhuuti wajji deemi. Yoo Ammoo ta'uu dide haala bareedduudhaan geggeessi. Amaanaadha. Amaana Rabbi sirra kaaye. Amaana Rabbi sitti kenne kana eeggadhu. Atis dubartiin mujarranni Rabbi si uume eeruma bichaa miti. Beelloo uffachuu bicha miti. Bashanana bicha miti. Hidhii itti waa dabachuu fi kana bicha miti karoorri fuudhaa. Karoorri fuudhaa maaliifan eerumuu qabaa beekuu qabda. Haadha eenyuufan ta'u deema? Haadha manaa eenyuun ta'u deema? Qe'ee haadha akkamiin ta'u qaba? Waa hedduu of dura bu'uu qabda. Haadha keessummaa taata. Haadha ilma gaarii taata. Haati daa'ii si'i. Haati caalimaa si'i. Haati hayyuu si'i. Haati beekaa si'i. Haati naggaadee si'i. Haati haafizaa si'i. Haati caalimaa si'i. Karoorri kee qal yoon asii deeme eessan dhaqaa laali. Amaanaan atis eeguu qabda. Abbaan manaa keetii uffata keetii uffata kee jabeeffachuu qabda. Kabajuu qabda. Deebii gaarii deebisuu qabda. Ajaja isaa godhuu qabda. Waamnaan owwaachuu qabda. Yaa ijoollee teenna. Kanaafu wal jabeessitanii, wal qabdanii amaanaa yedduu keessanitti eegamuu qaba. Wal zollumuu hin qabdan. Horii jecha wal hin fuudhinaa. Horii jecha wal hin fuudhinaa. Horii walirraa liqimsuu jecha wal hin fuudhinaa. Mana walirraa ijaaruuf jecha walii walirraa hambifachuuf jecha wal hin fuudhinaa. Mallaqa walirraa butuuf jecha wal hin fuudhinaa. Gaafa dubartii takka nikaa hidhattan nikaa si godheera horii kee hunda natti kenni jettanii khiyaanaa garaatti hambifattanii wamaa tukfii suduuruum akbar. Ka isii wajji jireenya hin barbaanne qabdii dhageessanii waggaa shanii 10 hojjattee lafaa qabdii isii tanan gamana deebisaa jecha hin fuudhin. Horii tanan irraa ciree isii bobbaasaa hin fuudhin si ciraa Rabbi. Eeggadhu. Akkanaa miti. Eeggadhu. Ati dubartiin diiniif nama maraxi malee duniyaa nama hin maraxin. Dhaabaan nama hin maraxin. Bareedumaa nama hin maraxin. Islaamummaaf nama maraxi. Akhlaaqaan nama maraxi. Gurbaaf. Akkanumatti arguudhaaf jala hin fiigin. Ustaaza tokko argitee ustaazuma kanatti hin heeruma jettee sagalee inni quraana si qaraa'isu bichee hin hordofin. Inni kun maal jechuu qoradhu. Waraa isaa maaltu jiraa beeki. Hordofi. Hagam naa hojii tarkaanfata, hagam naa hojii deema. Nama akkatiiti immoo. Nabitu jedhe, "Idhaa ja'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuu." Nama diinii qabutti heerumaa jedhe nabiin. Nama akhlaaqa qabutti heerumaa jedhe nabiin. Mujarrada guyyaa tokko inni asirra wal ba'ee qaala Allahu jedhuun akhlaaqa sitti hin fakkaatin. Jecha jedhe malee akhlaaqni isaatiif jechi isaa adda ta'utu mala. Haasonni isaatiif dalagaan isaa adda ta'utu mala. Kanaan hin dagamin, maqaa ustaazaatiin hin dagamin. Maqaa gartee daa'iitiin hin dagamin. Qoradhu, suutaan deemi, silaa qilleensa irraa daftee bira hin geessu. Atis dubartiin dubartii tokko quraana qaraateef hin dagamin. Sagalee sii dhagee sagaleen hin dagamin. Maqaa hibzii bichaan hin dagamin. Heerumteetti moo hin heerumne? Heerumuunis homaa hin qabu. Heerumuu dhabuunis carraadha. Heerumuunis carraadha. Sanaa miti dubbiin. Sayyibaanis dubartii. Dubris dubartii. Ka heerumes halaala. Ka irraa du'es halaala. Garuu isiin tun maali? Haqiiqaan nikaan sirraa bu'eera moo hin buune? Diiniin sii kun akkam? Waraa sii maaltu jira? Eenyuun haasaa jirti? Eenyuun janajjanaa jirti? Eenyu waliin immoo jirti? Diiniin sii akkam? Akkuma quraana qaraa jirtu kana moo quraana bicha moo saganni kun akkam? Amaanaan kun akkam jedhi ofirraa qoradhu. Sana boodaan ulaagaa eeggadhuu beetasabatti ergadhu. Siifa bilchaatu dubbiin. Hin jarjarin, fuudhatti hin jarjaran, heerumattis hin jarjaran, suutaan deeman ofirraa qoratan. Keessaa yeroo social media kana dur fuuti tartiiba qaba. Kabajaa qaba, ulaagaa qaba, inteenyaa gaarii qaba. Eessumaa fi teessuma qaba durtuu fuuti. Hadha namaan galle. Qilleensumarra wal fuudhee qilleensumarra wal hambisa. Janajjananii wal fixanii wal bokoksanii wal mi'eessanii maal wal godhanii nikaa xob godhanii nikaa wal godhatanii torbee lammaffaa immoo kanuma jarri funyaan walirraa qabatu dhageetta. Maaliif ta'uu danda'e kun? Jarjaraa hubannoo malee deemuudha. Tartiiba malee deemuudha. Maali ma'anaa fuudhaa wallaaluudha. Ma'anaa heerumaa wallaaluudha. Sodaan rabbii dhabamuudha. Sodaan diinal islaam dhabamuudha. Kabajaan diin dhabamuudha. Kanaafu Allah isiniin jedheera. Kanaafu ijoolleen kun ijoollee hiree ta'uun ooltu Rabbi hiree keessan haa tolchu. Warreen akka duubaa mana duubaan dhuftanii akka dhuunfaattis hiree koo du'aayiidhaan naa bareechaa jettanii amaanaa kennattanis Rabbiitti amaanaa isin kennine diinii diiniin Rabbi isin haa tiksu. Amaanaan keessan haa eegamu. Jaarsa keessan jaarsa barakaa, haadha manaa keessanii haadha mana barakaa Rabbi haa godhu. Baarakallahu lakumaa wa baaraka alaykumaa wa jamaa baynakumaa bikhayr. Kanaafuu taraadhaan du'aanni dhaamsa babbareedaa dhaamaa du'aayis godha. Inshaallah ijoollee tana gaa Rabbi waliin haa barakachiisu. Rabbi waliin isin qoode qooda bareedaa Rabbi isinii haa qoodu. Rizqii illee Rabbi isinii haa qoodu. Imaana illee Rabbi isinii haa qoodu. Gammachuu illee walitti isinii haa qabu. Hunda keessan warra hireedha bira hin geenye hireedha Rabbi isin haa ga'u. Ka dhiira ta'es hintala gaarii Rabbi si haa ga'u. Ka dubartii taates ilma gaarii Rabbi si haa ga'u. Walumaanuu hunda keessan Rabbi haa barakachiisu. Rabbi haa tolchu. Inshaallah du'aayiidhaan bareechaa fi dhaamsaan bareechaa daawaan bareechaa. Wabillahi tawfiiq. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، بارك الله فيكم. وعليكم السلام ورحمة الله.